yoo yaa harka fuunii kabajamtoota daawwattoota keenya kam jirtu bakka jirtan maratti nagaaf jaalalli keenya isinaa ga'u jechaa yeroo hundaa hawwiidhaan sa'a kanatti kan eeggattan yeroon jaalalaa keenya jalqabeetiidha kan jiru yeroo jaalalaa keenya irraatiin gaaffii yeroo dheeraa gaafattan shamarran maaliif yeroo jaalalaa irratti hin dhiyeessinee isaan dhiira miidhuu malee dhiirri isaan hin miidhuu jettanii gaaffii yeroo dheeraa nu gaafattanii har'a kunoo shamarran siinii fideetiidha kan hin dhufe kanneen bakka garaagaraa teessanii muuxannoo fi mudannoo keessan nuu qooduu barbaaddan keessaa yoo milkaa'inaan mudannoowwan garaagaraa qabaattanii seenaan keenya barsiisaadha namoota baay'ee karaatti deebisuu danda'a barsiisuu danda'a kan jettan 83 irratti yaajaa jettanii barreessuudhaan affeeramaa yeroo jaalalaa keenya ta'uu ni dandeessu qophicha kan isin biraan ga'u ammoo neet beeksisaatii kallattiidhumaan gara keessummaa yeroo jaalalaa keenya har'aatti isin dabarsina turtiin keessan nu waliin haa ta'u anaa dhufu tole mee daawwattoota keenya faana wal bari seenaa Taaddasaa Tolasaan jedhama kanan dhaladhe gindaa baratti biyya jedhamuttidha ayyee seenaa tole anaa dhufu siin jenna irra deebineeti mee yeroo jaalalaa keenya irraatti maaltu si fide yeroo jaalalaa keessan irratti yeroo hedduu na ilaala ani akkan as dhufu kana taasisee shamarran ganaa gara gaa'ilaatti galanii fi dhiirota gaa'ila soo qabanii gara bakkee bahaa jiraniif xiqqooshii barumsa ta'aalaata kanan jedhu mee seenaan egaa maal dabarsitee bu'aa bayinaati jaalala keessatti maaltu si mudate mudamne na mudate waggaa 3 duraa kan nuti gaa'ila uummanne ani bakka hojii sababa garaagaraatiin biyya garaagaraa akka deemeen hojjedha ture waggaa 4 dura gara Addis Ababaa dhufee Finfinnee dhufee naannoo Hayaati osoo hojii hojjechaa jiru abbaa daa'ima kiyya hojii wal baree jechuudha. Ana wal baree gaafa walitti dhufnu xiqqooshi akka nama gaa'ila qabu mana keessaa amalli isaa akkas natti agarsiisa ture. Na gaaf tokko osuma iddoo biraa bashannanaaf baanee isa gaafannaan gaa'ila hin qabda turte naamni jedhee gaafannaan. Gaa'ila nan qaba ture garuu erga waliin waggaa 1 dura naan jedhe si ajaa'ibu jechuudha. Ana baqa ani waggaan 1 dura erga ta'e waggaa 1 ji'a 12 dubartiin dhiirarraa fagaattee jireenya mataashee yeroo itti jalqabdudha. Innis mana yuun kireeffanne amma ammaatti bakkeen jira kan inni naan jedhe jechuudha. Yeroo sana lakkaan yeroo na bira dhufee daa'ima ji'a 4 manatti gateeti kan inni na bira dhufee jechuudha. Ishee durallee daa'ima hin qaba beektaa. Ishee durallee akkasuma daa'ima ji'a 4 gatee bahee waggaa 3 wajjin jiraatanii daa'ima gaafa godhatan ji'a 4 yeroo guutu gatee bahee jechuudha. Ana bira dhufee baqa amalli isaa yeroo jalqabaa nama gaarii ati jettu nama ati jireenya kee keessatti filattu nama bareedaa nama hawwii koo keessa nama jiru ture waggaa 1 erga naan jedhee adda ba'uun isaanii anis ittan fufe maaliif nama kana osoo hin qabee kan koo gochuu nan danda'a hir'ina keenyas wajjiniin guutuu keenyas wajjiniin gammachuus gaddas waliin dabarsita laayifii keessatti jechuudha. Ana baay'ee namoonni gaafa nuti wajjin deemnu nu jaalatu walirraa deemtu baay'ee bareeddu nuun jedhu. Sana booda daa'imti garaatti naafee baqa lakkaa'inni bakkeetti dubartoota wajjin akka ture dhufa yeroo nani garaatti baadhee naannoo ji'a 4 akkas yeroo ta'u haati manaa isaa akka araasii turte goddanyoomni isaa afaanii miliqee bahe beektaa sana booda baay'ee rifadhe anaa bilbila isaa akkuma hin taane keessaa fudhadhee baqa boolii arraabsaa iddoo jedhamu deemee ishee argadhe. Haadha manaa isaa jechuudha. Haadha manaa isaa duraanii sababa akkamitti isaan akka adda ba'an daa'ima maaliif akkatti ishee irratti gatee deeme gaafadhee baqa sababbiin ishee na dhiyeessite baay'ee nan booyan nan guddisa jettee birri tokko hin qabu ture isheen dubaa'ee turte mucayyoo warra sooressaati birri maatii isheen abbaan ishee du'ee birri maatii abbaa ishee warsii kan fudhattillee wajjin nyaatanii fixanii harka duwwaa gaafa ishee taatu gatee biraa deeme kan si ajaa'ibu keessaa jechuudha. Kanaan homaa gochuu hin dandeenye garaatti baadhee badee deemee obboleetti koo bira naannoo gara hoolotaa gaafa deemu na dursanii dhufanii goddanyoota isaa wajjin. Baqa ani dubartii biraatti illee deebi'a malee hoti na dhiiste deemte ani isheetti hin deebi'u naan jedhe. Ani iddoo lamaan isaanii walitti fideen akka isaan gaa'ila isaanii sirreeffatan ani abbummaa keessa hin orku garuu walitti deebi'aati jireenya keessan jiraadha. Baay'ee jaalatti halkanii guyyaa itti boossisi malee jiraachuu hin danda'u maal hojjettiin. Yannaa ani isheen barbaadu jedhe. Goddanyoota isaa yoo deemee gaafadhu. Hin jaalatuun maaliif itti naafti jedhu anaafaan immoo jaalalli yoo jiraatu waan itti namatti naafti beekte jaalalli hin jiru taanaan dhimma isaadha akkuma inni maaltu na galchee sana isheenis maaltu na galchee jechuu ni dandeessi garuu dubartiin yeroo hunda maatii ishee guddisuuf
abba mana sih kabar ini bahwa akan agan galuf kan sih kan atau mana kisah itu. Dirka masa ujung bade hujur awal teh galumiti. Lebertin jatuh. Ina nu jaja iron tu bola sahaja le bersih mati sahaja le bersih se mati sahaja yang nak kawaju agak yang sana kawaju, bag agaru ofiket menanjak uturan kan sih ajaibu. Anak malah kasing kawa kan nu tu setinu nyawa bagi tu jurat curan rakanat biak tu nala agaru ofiket. Injalat tak sih mida. Ani gafak nama mitu dua betin debu menanjaran. Kan sih ajaibu, yobau. Ane kan sih ajaibu kisah film rawan lalu hundu malle mana kisah terdikori hujat eh. Hujur ada ebet ufa jadi, ada apa dia rafisise, ada mata sarre sa gure, luka saya pikir unggah deh nama rafisul. Segala gaya laku tur sisuf jatuh. Ana, yaud uf lipstick ini kulit ambil deh ufa fanisa. Gafan uf jual terufnu, ane spirit kong kaba, ane spirit kong kaba, nama rali nalar kefat jadi, nama sisise wal terufnu kila biban. Kila bi gafan ulah kan nak dua bertu tu jual terufing isam jatuh fimale hujat segudra jatuh fimiti. Asma jenu. Anis nandehe, mucahan gafat adalah tu cara gari nama fidel fajacun ugal. Hotel ajal kabi, bakawan dari sahgu tetanan, ansa jawa duduk kosongan lukubu sajari anandehe, duduk kosongan lukubu, garang kosongan lukubu, bocung kolendeh bni, akasan abad ini sahdara jaya mana san, malih bocung gudana, ma jolekanya kes tu gudifanna, nama gudasana, etika bajam, ani arafa bangkawan illa kasuma, ya, erat nama gudasana kanjalu. Nama kuda thane mati gari horanne mula cuture, ka abjung kia cut. Demne gafai saya bisnis no artistun netfani banditan. Hayat itu kan kami hotelisa, sana boda. Nana fani gal gal saatya furiogo, amma yo nasi tu nabu kejaranti naja jabisla, kami kowa kona distarra. Nanjade. Baka, semua garan angka tu demi kan saya jayu. Kafan dia muntah lama isi hujung jor tu kon isi tu nukai semasa. Maikir an ada mana kia isi tu dokan an negai isi tu lafa kan akan abad tu nukut dijadi nama fundrot nama miskani fatetu. Sana boda bil bil ham bil bil amuf buaya sana boda saati segal galkan saati sedi saati torba boda. Hana refit tifakatet yorona negari cisu daima diaper kaya refi yorona tu kosu negari cisu nukai tekstival isi dua ratus tujuh. Aku mayoro anan malang jelas itu fakat. Yoro jenjurusana, ekemana fizioterapi mana ada mana kerja jenjurum, aku sujud. Na mana nama jara hasil undang undang neta saya nanjar anabel beli. Lakana alam nasa sih kan jenjurat rasine dra. Oh, baka berada demi atau jifan demi itu? Anu jif demi jadi nega. Agarun malang jara hasil undang undang neta saya segala kegiatan nanjar. Lakana sih jenjur info garada, maka nanti tv daniel. Gafat rufu fulisa, bocokame rufu. Mal, nama faru walole kimo. Daka ini bishan dah kum dan dah ushia tu dah kubersisa. Aha. Nanti muka jual tu boleh sih biloji. Bishan dah. Daka tu boleh jual. Daka tu. Kadang mal berkhusyuk ini siot tibut, khusyuk ini siot tibut. Tibut ni dan desi, kalau mal sih tifakat, dosa neti moni. Hotel akasan neta, bring kami hundu makan tiku rale berjuru isaf kene hujit tinggal kami. Segala hujin sun, anak sesa semati kenyas semati sesa sun dua nukah baca, sana kudis. Lupa. Namun kalau bicarate, itu tiku rakaat itu aku tak guess. Ana akas nanjat turi. Sering aku keset, baca gaya life kan dah tu mati jatuh lagi. Hima tu amma kena erga gar pani boda. Erosan ana saat tu yang netiman mati ko. Sering aku keset, namun ane gaya life berbaru sih nak ajar ini hima tu. An ugas temu fatanan baca abu nandan dah ane tidak ada apa kita. Diberi cem tu ajar iwan anuft tiaduf. Gaf tu kuar kaki raba ajar iya dimbeku. Malif toko enafang dukenya injur. Erga entalikun ufte nama lecut. Dura usman diberi tu jenis argu cut. Osma tak istimewa kerana baru reformu imbaris. Baru mana yang roba nuf kau le, baru duki ya mana kasih bantu fenan naib besar fe, lufte jalan. Namu terbaru tinjara. Eh terbaru terbaru. Foto hari ergo entala obolik tiki jala, entala niti obolik sakiati. Kasih ini nanti asal. Sorry. Sana boda, sister kiri bera demi. Sister kiri bera gafan demu. Ob gotengnya satu kujurat ofensif udah mana kisi wajah demi nanjana, no undebu mana kia. Mana wajib najare, karena ni sama letih jerat dulu ni mana kawan. Najar ni, sana boda, nampir beli kuya sih mana mana cut. Kuya sih nampir boda, baca usaha ni tanah, yo diamond kia nampir boda kan jatuh yo teh, amma kuya kena tiarosi kenera, one ragesu, nabi eksis.
maalif adis aba kees tu kudu suftin umnan kawante fama fuu ebadi yademi ora kiyet kene daim ta kudu tu anu modu bera hujudis nan kudu sa daim yenan bulet fein fuu ate dewe chud lama falam bulu lama fadu vertu nabil bulu korotin asani kene akan bahe hujudde galu na eye minan jad om ishin jad ini baka wali galle yaru sana huba chumbar bari maalif utelis jala chafamira nanu milena kurani tibasi utelis anati na amma kana birri amma kana bakketti badu na magaddisisa nugal utela saname amma gabba mana fi hada mana tin kanjirtani wan baye na matti yonni daga mu da kun erga hada mana ko tjede si furi ati cita duratore wae sena sato ton beki ni kan terumte debi imu rionni samo imbeku jirenya ni dabar sin imu kana mana gasa etti sitti mu jachu isani rionni sasun oji dum sa oji dum kana ke se jeru jachu otin makka kana se jabu ergen anan ratakas ko tjel qabe to komo isa fu isa du ka be en se jabu kisa kana ratechu da kana iro to hunda fille akka erga ta otti dubar to hunda fille akka barum se ta otti wan andu bachu barbadu to kanetti yoro hotel sun cufamu wanti nuti qam hundum ti hotel san ole ture ana harka kor sama na santi min juru an sia jabo chu enni to korra kuma bashan to korra kuma milena to korra kuma dibba fu akal ke fate shi ojin bakke fita ture an sia jabo ani garu mana ke set daim of wani na nan bitu da betanan ka kubela ke yugo guru shola de min kubela na gurgura mudre wan na daim ke an nan bitu da be karare tai boy an sia jabo na nan ni malta te re nan ni walti kabame faka birri sike nan nan ni yokatna lana na man kabun faka da fannan ke mata wuje ta dira ngezan faka diro ni ba yen le amma wahidu na rati ya du gani tin ta katala ni guyasan do ba ko yachu gabum bilbile tana boy faka eshi ato dem te daim ma lan godan jare baka koy si fen dawla ma trafikin netir fenan jada nar ka tchuf koy si fen bilbilan jada nar ka tchuf kazan akumantani boy baka ofana je saiden ofana je sa baka otrufu batteri manetir fe gafan bilbil salalu bilbil sa gutun photoshop photon tala sana dinga ta pattern isa son chufi la fagode holal photoshop ani shedar jalale kenu dendai lapen kuma daima satif jolle satif jalale kenu ma fen dendai jolle sami qato jalala abba male guddacha jira haatis wajjinin oltu wajirenya barakana suma bekto daima af diaper to koipsi to kobitun birre me kakata imbe kama yorokon man kira injira daima erga desse boda dubartin fute maati shitingaltu inqanofti namaf kenu siwa yama maati ket fute galtu sigale sanumo ofike gaile abde maati feda maati male inqanofta dugara ana baka akastae hotel chede metanan akashin hotel chenufne hotel chojote turte demi gana magana herrega wojochu jalqabyan kafan herrega wojochu jalqabu shen demtachi malif naqan ofte badachi of den this is eras kawelin tu amma adamana fabba mana ta udandaw ay sana boda demtachi ani gana medemi herrega wojde daima fan ananani fude besede fudu galun sona salfaduti beri wol rasafatau baye kisara rabu ejira jade sona sayadu makina ke setae ni gamara taye manani regoje de botnega ka fanani regoje de bo dakani wajjo fulatani bedu birrit intala fana chede gana mayona ne ke regoje de birrit njuru sana bo de bakani akani birrin fulani jade tanan mandi banki bako ma sana jira de me onani accounti sabanu accounti sana rat birrin akan galle jade rega kan wajjo no jotun njira mulu control gode sana bo de baka ko dubbin kun garan tane tide majira jadein manajara yon ga faddu galgal galgal do fani akuma wajjina do sanat wallun ga tafa video go danina ergo foto ka sanina ergo karuna na manu sub sana bo de baka mal go chunna da baka alkan go ya bo chata e baka malif akam go eta nan nda ba yen jalad nyan se ajay bu kisa bu ya to kun raddabe ala bula disi bu ya yoro bakke turulle waye ko waya dunat fakkata tur baye akane jalatu akane kabatu kana bode dugongor akadura sana akane jen yonan level lis ene dende yadara man ko ndigina manan jecha tured na har akamit malan itballe se malan gode la tabqa gafi ba ye kisengale daima kole kunun su dise rosen har ma dise chud jafor ja sadike sar ma dise dain tironan bo na la ndi dar sana bode ananda ku kana dugachu meedu marato kanta irega ma utela sana bummara na tesi nordofta ni sinordofani bakane isan galgala galgala demani bakasan hin dugu bakasan hin beshananu yonan ufata kakanabita de shi dafis ufata kakanabita
deemee jechuudha. Ana wajjin akkanatti illee wal qabate beekta. Yoo nan humaani koo jijjiire deemee tisheedhaaf sumaani jijjiira. Yoo nan uffata mucaa kee gaafa ji'a jahaasaa uffata gujii xilanni isaan jira miti gurraachise. Uffata akkasii guutuu hodhisiifadhaan daa'ima wajjin. Ishiidhaaf immoo adiisaa hodhisiiseef. Baqa ana wajjin illee wal qabachuu jalqabe. Maaliif namiita maalin si godhe? Ani bara koo sin jaaladha. Badii kee hunduma wajjin. Hir'ina kee hunda wajjin si jaaladha. Maalin si godhe hin jedhe. Humaan hin balleessine. Gooddanyaa isaa hawaasaa irraati. Haati manaa isaa deessee mana yaalatti gatee jireenya keenyaaf jecha dhufe. Maal si balleessite? Balleessaan ishii biroo ta'e na dabna. Si bira soojii ta'e si yaadamna. Humaa iyyuu nan balleessine ishiin balleessaan ana bira. Baqaan an sirraa kana booda luka yaalatti kufee na kadhata. Booduga nama garuu hin jiru. Bade. Baay'ee ulfaata. Irra caalaa immoo namoonnis kan beekan firris maatiinis kan beekan siidha moo warra san? Hundumayyuu hin beeku maatiin. Hundumayyuu hin beeku. Kituma wal barsiiseera jechuudha. Ishii sana naannoo gosa sadii wajjin jiraatanii kiristinaa isaanii irratti baay'ee sargii irraa gadi hin taane nama waamanii kiristinaa booda immoo sargii godhatani. Sargiin ta'ee jaalama osoo hin guutinaan isaan ishee gatee bade. Irra caalaa wanta nama gaddisiisu Oromoon safuu beeka jalqabarra jedheetiidha kanan jiru. Namni yeroo ammaa kana ammoo akka waan faashina wayii ta'etti dubartii ofii mana kaa'anii jaalallee ofii as kaa'anii dubaroota garaagaraa faana yeroo dabarsu haati akkuma ati jalqaba maal jettee aannan waan daa'ima kootii ittiin bitu hin dhabeette. Isa kana isaan asiif manatti birrii 1,000, 2,000, 3,000 kennuun qaalii itti ta'eet alatti garuu 50,000 yeroo itti balleessantu jiraatan. Waan jireenya hin taaneefitti lammatammoo dhalli kee maatiin akka si guddiseetti maatiin akka gaariitti qabee si guddise hin safeeffatta hin sodaattaa. Deebi'iitiin immoo boru dhalli keessa akkanuma si safeeffatti. Abbaan kee akkas godhee ture, haati kee akkas gootee turte, dubartii akkas godha ture, abbaan kee xiinsammuu daa'ima fiyyuu gaarii mitiin. Garuu yeroo ammaa kana immoo shamarrinni sotoo bultii dhiirri tokko bultii qabaachuu beekanii, kaadhima qabaachuu beekanii, carraa koo yaalladha namoonni jedhanii deemanii osoo arganii osoo beekanii dhaqanii bultii namaa keessa galanii dhiira wajjin sa'aatii isaanii dabarsu. Xiinsammuun as keessatti miidhamuun jira. Dhallati guddisaa jirtu xiinsammuun isaa miidhamuu danda'anii innumti yoo ittiin dhaga'amu. Maal baratu? Ijoolleen kun hin guddatu. Seenaadha nuti seenaa kana lafa goneefi dabarsudha. Beektaa? Anaarra dabarsaa jirtu kana akkamitti akka guddiste hundi haadha waan ta'eef daa'ima ishiitti himuun ooltu. Ijoolleen kun eessa akkamitti guddatti? Boroo daa'ima kiyya jedhee hin dhufu hin deemu. Ijoollee kana hundumaan barbaadu. Kana seenaa kana keessatti baay'ee na ajaa'ibu. Ishiin na beekti turte. Haadha daa'ima kiyyaadha jedhee araasiidha garaan kiyyaa hin deebine ansi ajaa'ibu keessaa. Hojjettuu isaa turte kun na beekti harka koorraa nyaattee dhugdeetti manni sun mana kiyya ture ittan daa'ima kiyya guddisa ittan maatii warradha ittan kabajamna walumaan kan jedhuun anuma sana torbee guutuu markaatoon ola qodaa bitaa. Wadaa hoteela sana bitaa osoo nyaatiin ganama bahee sa'aatii 12 daandii natti cufamaa galgala sa'aatii 12 deebi'a. Bakkee irraa nyaadhu daa'imti kee yemmuu na eegaa fiigee manatti gala. Sagalee gidduutti waan meeqa dabarsee sana booda baqa nadhiisanii hojii achiisan nadhiisee baqa akka ishiin bakka hoteelaa sana dhufuu jalqabdu godanyoonni isaa hundumti isaa ansi ajaa'ibu mana kiyyaa alga kiyyaarraa isaanii bu'ee isaan kabajee isaanii laadhee isaanii obaasee harka kiyyaarraa warri nyaatan intala sana akka inni fuudhutti gafaffaa turan. Anammoo intala abbaa gadaati manni kojiidha mana koorraa qursiin hin dhabamu halkan barriyaan koo akka dhufani. Asii nyaatu. Nabraan isaa nyaatu qursi nyaatu yoo illee mana waa dhabame guduun feen kennaaf isaanii erga akka isaan ariifatan illee misaaqa isaanii guduun feen. Dhiisii haadha ilmoo keessii wayyaa kultii kendee giin hin jedhani keessaa dhufa. Gaafa hiikan akkasuma. Sittis guyyaa jalqaba ajajaa turanii isheettis immoo har'a otoo ati jirtu rabbiin sodaatanii dhalan qabanii dubartiin qabanii isaa. Hundi isaanii iyyuu dubartii qabu garuu maal sitti fakkaate baqa amalli harki aanna baree dooluu chocho'aa jedhamti Oromoon baqa itti baree isaan. Si ajaa'ibu keessaa namni seenaa tokko hin hojjetta dogongora jireenya kee keessatti nama sadii garuu sanuu dhala kee irratti. Sana booda sirma manaa ba'ee hin dhufu. Baqa maal taate Umaayyuu hin taane Qaasim kan jedhamu godda nyaasaa tokkoon jira isa wajjin hojii musinaa wayii hojjenne poolisoonni nu barbaadaa jiru hoo dhufan isi gaafatan garuu hin jiru jedhiin na soba bar egalee ishee wajjin jiru eessa jiraatu isaan hawaasaa ooyin immoo hawaasaa Adaamaa isheen garuu tokko tokkoon bakkatti footoo ka'an sana na ergiti footoo. Intalli immoo si ergiti. Na ergiti isheen immoo jala na ergiti. Si aarsuudhaaf. Na aarsuudhaaf baqa godinyoon isaa warrumta akka sana. Mana keenya nu kabajaa turan warri mana keenya kiyya keessaan baane sun footoo sanaa ergu turan. Ijoolleen isaa warri isa wajjin jiran baay'ee harka qalleeyyiidha.
beekta wajjin hojii akka kanaa hojjetu inni immoo xiqqooshi nama hin qaba jedhamu maaliif hoteelarraa beensa guyyaatti uskii shan jawosaa gurgurame kan uskii lama sadii tirfiisaadha yoolee ol kaawwachuu baate kanarra garaatti nyaatee bulu qabu maaliif afaan keessa kaha an isaan nyaatu hin dhugu isa wajjin oolu kan isaan tumsanii fesumaafi sigalee namoota sarii warra nyaatteef duttee dhugaadha kun oromoo dogongoree hin beeku kanaa maaliif booyee tanan bakka dhaabbachuu hin dadhabe gaafa footoo shinatti erga narri fadha beekta gaafa footoo shinatti erga narri fadha kufuun jalqabe lafti naan maruu jalqabe mana keessatti gaafa dhufu immoo akka kana hunda hojjechaa dhufe gaafa dhufu hababaa naaf fidee dhufa maal jetta hababaa naaf fidee dhufa sixootaa chokoleettii naamna isa kunoo kumaaf meeqaan bitamu kana naaf fidee dhufa ani yoom iyyuu siin hin dhiisu ani yoom iyyuu sirratti garaan jabaadhu sanu soofii monaan jedhamu caankee baay'ee bareedaa osoo argite baay'ee jechuudha dhiira deesseef dhiira deeef. Nana ani soofii irratti yoom illee akka nan godhu nan jedha sana booda bayyee hin deema dhufe nan jedha achuman bula torbee tokko lakkoofsa torbee sadii lakkoofsa bakka akka itti congaarraa kiyya na laaxee sana booda. Anu gaafa natti himtu haaraan jira sii miti rabbi. Kabajamtoota daawwattoota keenya seenaan seenaa ishiinis seenaadha. Seenaa ishiis muuxannoo ishiis nuu qoodaatiidha kan isheen jirtu qophiin kun egaa dheeraa waan ta'eef mee kutaa lamaani kan isin biraan geenyu. Kutaan tokkoffaa isaa kana fakkaata torban maaloo hin jette laata maalirra geesse san booda'u abbaa warraa ishee manaa bayeetiidha kan inni jiru manatti deebi'a moo in araaramu moo garaa laaftiif immoo yookiin chokoleeta moo ababaa qabatee dhufee garaa laaffifataa laata torban kutaa lammaffaa isaatiin kan walitti deebinu ta'a nagaa nuuf ta'a.